Nafsiin kun sadan Qur'aanni maqaa dha'e sadanuma kana nama keessa jira moo jedhan. Ibn Qayyim kitaaba Ruuh jedhu kitaaba bareedaa katabaniiru. Alama duniyaa irratti kitaaban katabamin jedhama waa'ee kana qoratu irratti. Isin warri barattan fa'aa otoo qaraatanii baroo ture. Laakiin isaan katabanii isin barattan gargar faca'ee jennaani malee. Sun sadan nama keessa nama turu nafsii sadii baatee deemaa jira moo jedhan. Si hojjettee kaatee gaabbitus. Isii achi malee jettus. Isii immoo isa sana ajaa quba dhabdeetuma khayrii irratti raggaates. Moo isiidhumatu talawwuna ta'a hin geeddaramti gaararra. Gaararraa jedhamanti waan geeddaramuun. Gaararraan fedhu geeddaramee geeddaramuu dhabuun ni. Laakiin namni waan geeddaramuun gaararraa jedhan. Isa geeddaramuuf geeddaramuu dhiisuu isaan beeknu bani. Laakiin agartaa laamte kun geeddaramee jedha namni muka irratti gisee argu. Ta'uu ta'uu dhabuun hin mala. Laakiin gaararraa jechuun mutalawwin yarbuu tuqaa. Ikhwaanni hadha akkana kan jedhaman. Warri karaa sunnaarraa dabe mutalawwin jedhamu jiran. Yatalawwanuuna jedhan. Shi'aa bira dhaqan shi'aa fakkaatu. Sunnaa bira dhaqan sunnaa fakkaatu. Mangistii bira dhaqan mangistii fakkaatu. Mormitoota bira dhaqan mormitoota fakkaatu. Gaararraa jechuun ikhwaanaara. Sheekii isa sunnaarraa dabee mancaa jiru kana. Abaluu isaan barbaadinaa xiisin. Kanaafuu talawwuun akkanaa qabdi moo jedhan jechuudha. Isiinuma achitti gaaf tokko kunoo qax jettee teessee kitaaba karaati. Gaaf tokko immoo asii isaan tuu jettee fuutee badde jechuudha. Rabbi na jaasina baasu. Kan babbadee jira miti har'a. Lawwaamaa ta'anni hin deebi'a torbee immoo ayii nana fee kan jedhu yoo ta'e immoo jedhan. Isii takka hojjettee kaatee takka immoo gisee galgala keessummaatti jabaattee sagadatti deebitee astaghfirullah jennaan namtan kaleessa hojjedhee hin tollee bara foon koon tollee bersii jettu jechuudha. Isiin kun sadarkaa lammataa irratti wayyaadha. Warruma wayyaa'ee deebi'u. Isiin salphattuun ammaaratun bissuu. Isii halkanii guyyaa addeebii nama dhowwitu. Wa ikhwaanuhum yamudduunahum fil ghayyi summa laa yuqsiruun jedha. Suurat al-Araafitti Rabbi gizee himu. Nafsiin muttaqootaa ajaa hojjechuun kajeelanuu miti. Ajaa hojjechuu nafsiyyaan hin wasawwasuu miti. Sheekii kamii yoo ta'e an dubartiin na wasawwasuu bar yoo jedhe hin sobda jedhaanii. Yoo dhagni jilaa shaa ta'e malee. Yoo shaawaan keessa jiru tabalaa shaa ta'e malee. Maaliif jennaan wanabiyya wa hasuuran wanabiyya min as-saalihiin. Nabi Yahyaa gidee faarsu Rabbiin hasuuran taasisee jedhe. Hasuura jechuun akkuma inni waan warra isaa ta'etti malee awranni isaan sochoon hin taasisee jedhe. Eenyu gargaara? Isa gargaara jechuudha bakka irratti hojjete jechuudha nabiyyi isaati. Nama isa kaan akkana irratti hin hojjenne Rabbiin. Sheexaanatti gadhiise. Laakiin muttaqii jechuun Khamriin kajeelu jechuu miti. Doo biiraa kana harara godheen jibbaama. Rabbiin ajaa nama baasu. Hin jibbinee nu jibbisiifne. Maaliif jibbine ree Rabbi jibbaa jennaanumatti qabsaa'aa jirra jibbuuf. Inna alladhiina ittaqaw izaa massahum xaa'ifun mina shaytaan. Dhaqnee birrii baasaa miliyoonii miliyoonii lamaan garagalchine. Miliyoonii kudhaniin garagalchine mana agarsiifne buna agarsiifne makiinaa bitannee guguguguu jaa oolu hin jibbee mana siyyaan keenya. Hin jibbaa. Hin jibbuum hin mo'anne lakkii kun hin ta'u. Fa'adhanuu biharbin min Allaahi wa rasuulihi. Dhiisaa isiniin jedheen jira. Fa'in lam taf'aluu ribaa dhiisuu yoo diddan waraana kootii qophaa Rabbi waan jedheefiyyi lakkii boosiidhumatti jirruun gaha. Waraana sitti bannee balaa irra bu'urra waraanni waraana of oluutii miti yookaan tigireetu of olamuu dadhabee jennee saaf saaf jenne jechuudha.